Maali maaliif akkana si godhan? Nama si biraa dhabanii maali hoo? Namni kun. Eenyu faadha maali? Beektanii nama ta'e. Maali Beektanii kanneen nama ta'e. taa'uu miti maali taa'insaaf hin dhufne nuti bar si laaluuf dhufne malee taa'insi faayidaa nu Akkamiin qabu. nuun himin waan Maaf akkanaa nuuf si hin himin? qunnamee ati. Kattaa hamma furoo baafadhaa dura isinis. Qoomee taa'insaa miti dura Fayyeetiin jira baramma. Nuu himuu Nuu himuu ture. qabdaa bar. Akkamitti waan akkanaa Akkamitti waan nuti akkanaa viidiyoo irraa kana? agarra. Nuti nama keetii miti. Garuu akkasii dhugaa. Maaliif nuuf hin Maaliif dawwaliin nu duuba? dawwaliin? Bakka isin dawwaluu hin dandeenyaanis. Kan daawwattootaa fi hordoftoota keenya nagaa keessanii fayyaadha. Egaa har'aan tana xiqqoo bubbullee osoo viidiyoo isin gadi hin dhiisinii. Har'aan tana keessumaa dhufu jira jaanii nurra dawwalaniiti. Kanaaf kachi jennee eegu jirra ulaarra dhaabbanneeti. Egaa farri illee ammaan tana xiqqoo wayyaa'eetu jira. Kanaafuu isaanis kalee dhageenyee jaaniiti karaa Finfinnee kanarraa dhufu jiranii. Kanaaf isaan eeguudhaaf ulaarra gabbaaneeti gaa dhaabbachuu jiru. Akkam jetta baaburee? Akkasumatti kan beekamu assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu isinin jecha. Egaa waan irra turree fi haala keessa jirru jidduu tana isin hin beeksifne har'a jara tokko haa fira farree takkaatuutu Addis Ababa irraa gad dhufee nu dawwalee egaa irra qophoofnee isaan eegu jirra. Isaan kalli dhaga'anii fiidoo san kalli harkanii namaatti itti geesse maaltu akkas godhee waa'ee kana adda baafanna jedhanii dhufaa jiranii hanqa isaan dhufanii maalirra akka geenye waliin ilaalla nu faana turaa isiniin jecha. Waan gartee foormeeshina karaa silaa seeraa saniinillee Wanni hundi waa hunda axxarraamee jira. xumureeti jirra. To'annoo seeraa jala oolanii jiran. Amma amma garuu fookas har'a godhu jiru beektaaf hanga inni fayyee xiqqoo ol ka'ee wayyaa'uu jenneeti malee karaa kaaniinis uummata to'annoo seeraa jala oolchineeti jirra. Egaa keessummaan teenyaas dhufu jirti. Warri nu cinaa dhaabbatanii illee hedduu galatoomaadha. Yaada keessaniin waa hundaanuu waan asiin nu geessaniif galatoomaa isin jenna. Egaa keessummaan dhufutti jirti. Keessummaa waliin haa qeeballu. Keessummaan teenyaas dhuftee jirti. Nagaamni? Ayi. Baga nagaan dhuftan. Baga nagaan nu eegdan. Haaya. Baga nagaan dhuftan. Nagaya. Nagaa. Fayyaadha. Fakkaatu. Seen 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 keessummaa. Ayi. Mee akkamitti hoo? Kunoo. Wayyaa ibir. Awoo. Faraan? Farree. Farree. Ol keemee jara keessa tokko dhufe laa. Amma xayyaara irraa bu'e jira. Sababa irraa dhufne yaale. Wayyaa. Ijoollee adda addaa. Akkam ta'e amma wayyaawee silaa? Wayyaa kun. Wayyaa. Maal Sababa taate? maalitti akkana ta'uu dandeesse? Eenyu akkana si godhe? Fayyeeti amma fayyeetiin jira alhamdulillah. Eenyu faadha silaa? Dawwaltee silee nu beeksistu biyyaans waan taate. Eeqa. Isiniif isin rifachiisa. Nuti wayii alagaadha nama keetii Amma baatu. karaa yaatanii dhufte. Maali maaliif akkana si godhan? Nama si biraa dhabanii maali hoo? Namni kun. Eenyu faadha maali? Beektanii nama ta'e. Maali Beektanii kanneen nama ta'e. taa'uu miti maali taa'insaaf hin dhufne nuti bar si laaluuf dhufne malee taa'insi faayidaa nu Akkamiin qabu. nuun himin waan Maaf akkanaa nuuf si hin himin? qunnamee ati. Kattaa hamma furoo baafadhaa dura isinis. Qoomee taa'insaa miti dura Fayyeetiin jira baramma. Nuu himuu nuu himuu qabdaa ture. qabdaa bar. Akkamitti waan akkanaa Akkamitti waan nuti viidiyoo akkanaa irraa kana? agarra. Nuti nama keetii miti. Garuu akkasii dhugaa. Maaliif nuuf hin Maaliif dawwaliin nu duuba? dawwaliin? Bakka isin dawwaluu hin dandeenyaanis. Dila kana guutuu kasi qunname akkamitti nu beeksisiin? Qotaa mee qotaa qotaa. Gataa furoo baafadhaa. Maali hoo maaliif akkana si godhan? Nama si biraa dhabanii maali akkanni? Ati akkamitti nu dawwaliin waan Eeqa maaliif qunnamee? dila kana hunda Nama keetii miti. maali dila kana hunda maal rakkoon dilli kun ka dhufe maalirraa? Bakka sababaan Suuzaan waan michoo isii jalaa taana. Dhiisii siin jennee si dadhabne. Dhiistu firaa bakka kayoo isii ta'e. Lubbuu teetira dhiisuu irra wayya. Isii wallisne bar dhiisee bar isii. Silaa eenyu isaan kana hin hin beekne hin qabne nama ta'e. Nama ta'e hin qabdanii isin. Hamsa achi darbisan qabamee ture. Uummata kaan kaa ganaadha isumaatu himaa himaa ganaa eebsisa. Isumaanii uummata kaanis akka qabamu goosisneeti. Saniif tattaafannoo godhaatu jira. Sanumaaf nuti sanii gachuu jirra viidiyoon waraabuu akka nama godhu. Viidiyoo teessanii kalee dhageenye bara. Zamana kana guyyaa sanii waraabnee viidiyoo Har'a beekaa. Amma wayyaa dhaa'uu barama fayyaan qaba barni beektanii. Nu beeksisuu qabda ture waan gara kana guutuu si qunnamee nuti viidiyoo irratti agaruu hin qabnu. Maaliif eega qunnameetti inni barumaa waan takka raawwan qabu. Wallaahi namni Waan takka itti hin fakkaanne inni. jechuun amma waa takka raawwan qaba ammas Namni namni addaa irra raawwatan beektaa jarri. Yaa. Kan zaamee qeeroo nadda walii. sa'a Sa'a sadii. sanaati eessa dagabbaa taa'u? Aanna dhukkubee beektaa qilleensa situ kanaan jaan farmaasuma si tanaan dhagayeetiin gabbee hoggaan gabboo uummanni gurguddaa kanaa beektaa. Uummata bakka gaangistoroota gurguddaa kana afaan qabanii dhumaayee keessa inni darbee hin arge. Ifi fuula dhukkuba jira yeroo sanitti. Waan takka godhuu hin danda'u humna qabaadhee firaa qabuu hin danda'u. Bakka na qabanii ol na darbanii bikka isaan na geessan hin beeku waan baay'ee keessa na gabbaasanii gibbii takka keessa gibbii namni keessa hin galle wayii takka keessa na geessan immoo na cafaqanii akkana narra deemanii bakka faayidaa na godhanii yoggaas na diranii kaan gaas na diree na fixe ablee dhiista bakka isaan na ajjeesuuf na dhufan bakka lubbuma tiyya Duuba baasuuf. amma fayyaan keetu akkamii hoo? Amma Hakima maal maan siin ja'an? Hakimni ammaan tana wayyaadha ammaan tana fayyaan kee bareedaadha. Bakka Lafillee hin tuqamne. lafeenis na tuqamti jedhee yaada ture. Duraan akka zanneetii waan roolmaala nu jaa. Amma noormaaliidha. Hodhuu malee hodhuu malee waan taane. Na hodhanii bakka amma ammoo fayyaan kee immoo maan jiru walumaa galattu. Roolmaala yaalii. Walumaa takka waa takka hin jiru. Mana hamarra. Isin amma kalma dhageessanii? Miti viidiyoo agarree. Eessarra gartan? Viidiyoo irratti agarreetti. Viidiyoo malee namni isin dawwalee isinitti hin himne? Namni takka nu himne ajaa'ibni yookaan miti akkamitti dawwallee waan akkana nu himne jenneetu maal Garuu alhamdulillah lubbuun tiyya kaafte ani dubboo lubbuun tiyya ni baate jeetiin eega beektaa? Bakka qabrii agareetiin jira kan wallaalee bakka du'ee bakka ibsa bareetiin ture ni beektanii? Garuu galata rabbi alhamdulillah Waan fayyaadha. waan fayyaadhaa beektaa? Kaameraallee hordoftoota keenya akkam nagaa qabdanii jira jirtu. Alhamdulillah fayyatiin jira ani humaan juu fayyaan kee ammaan tana garuu guyyaa sadii moo guyyaa afur kaameraa isin waraabuu hin dandeenye. Obboleeyyan kiyya kunis warri na cinaa jiru halkanii guyyaa na cinaa dhaabbatee ani waa takka godhuu hin danda'u gurbaa sanis jala deemee taf taf jee halkanii guyyaa bakka roobsanumaa fi maamii kana wallahi kaameraallee isin waraabuu hin danda'u beektanii an isaanumaa waraabuu jira kaameraa yeroo dhaqqabanii an akkasitti hin dhaqqabne bakka ammaan tana alhamdulillah fayyaan kiyya bareedaadha yaa obboleeyyan kiyya isinillee umrii bareedduu umrii dheertuu rabbi waliin nu haa tursiisu wallahi galatooma galanni keessan narraan dhumu Galata hin barbaachisu. wallahi galanni keessan narraan dhumu maal jee akkaan ibsu hin beeku Suuzaan illee na dhuftee turte yeroo isin bikka biraa jirtan san Suuzaan ammaas narraa kee deem jeetiin achi san boodallee bakka wallollee bakka naasiraa deema jee ammaas ol kee hoggaan manaan baajee bakka naasiraa deemettee akkasitti narraa kuttee manatti ol deebi'ee ciisuu danda'e keessin fooluma poolis xaabiyaa jirtan jechuudha. Bakka michuuma sanii tutu akkaan godhe beektaa sabaasiitiin. Waa hunda caalaa fayyaa dursa. Fayyinaa waa hundatti dhaqqabna inshaallah. Uumamaa rakkoo qabaatee. Keessummaan ta'e durii zammaan tana dadhabdee dhuftee Yaa. gabbaanee waliin waan akka juusallee taatu. Gabboo ni dandeessaa? Gabbee akkana yoo si agarru adabbiin kee meeqaatamii jira gabbaanee dhunee as deebina. Adabbiin kee hedduu jira. Laaqana magaalaa hoteela deemnee. Hoteela deemnee nyaannee deebina. Deemuu ni dandeenya. Ni dandeessa. Makiinaa Uma laalannee. jajjabeessi Haa ta'an deemuu deemuu ni dandeessa. Ni dandeessa. Kai uumaan taatu. Ni laata. Jajjabeessi. Kai Tutumatti gabbaasa. namnummaan maal namaan jaali. Dura miilli kun naan hojjetu. Ummaa amma si hojjeta. Uumaan ni fayyada inshaallah. Yaa ta'a garuu bodee goone. Ammoo goona Ammoo ammoo. goona lafa. Bakka hordoftoota Amma keenya nagaa jennu. Kaameraa fura jennu. Bakkattoota keenya bakka alhamdulillah wayyaan kee yoomaan jiru deemuudhaaf walumaa galatti wallahi fayyaan kee yoomaan jiru obboleeyyan kiyyaas dhufanii jiraniin ijoolleen adaatiyyaatiifini si gabbaasinaan jiru jiranii garuu yoo amma gabboorree booda goone Lakki amma goona maali? Ammuma deemu. Amma goona. maali waan naa qopheessanii jira Waan si Yaa qopheessanii miidha jira. keessa jirta. Himanii. wayyaa akkana yeroo sapiraas na godhaatamu maali naan galle yaadna keessatti Surprise godhu deemna nan deemu. Surprise himanii dhageenya waan deemu. Xiqqisha wal koo jira bakka hordoftoota keenyaa si gabbaasinaan jaanii meessoo maal jedha deemuu illee danda'u garuu namni tokko na bira jiraachuu qabda na jedhaan tikinaa kaa ayyuu amma amma Allah madaan ni xiira Kaas qaba kaas qaba. alhamdulillah bakka deemuudhaaf si gabbaasinaan jaanii Gattaa'e kophee na kadhu. miila kanaas dubbar Gattaa'e ittiin na kadhu. Garuu amma silaa na gabbaasu baattanii yaa'u. Asrii tana yoo narraa gootan Xiqqoo akkana riilaaksitti godhee immoo deebita. Asrii silaa na gootanii yaa'u. Qilleensa jijjiirattee immoo dhuftaan deemu. Xiqqishoo yoo sun lalistan. Amma gaa keessummaan teenya dhuftee jirtaan isaan kanallee ni jiraan. Kabajuma teessanii hin halkee anuma. Egaa. Anaan teenya kabajaa sii barna biraa guddoo qabdi. Egaa, hey, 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 hey. Hey, kophee gadhu, kophee uffadhu. Bakka inni isa uumman tana buruu buute kaffala. Lakkii amma laaqanaa biyya, laaqanaa biyya. Bakka kaameraa cufaa hordoftoota keenya bakka yeroo biraa wal deebinaa nageetti. Bye bye. Baay baay.